وتنتي مرات تجري مسكينة مشان بطعم مسكين بيدنا غرّا برا الكذا كذا كبت التاين إنه نمر فينا أمتمو شاب قلنا يتفيا أمتنا ما نمام قالوا مشان مو مسكين وطعم number one أوه نمني أمالا ما كي كتير لكم يا مبارك لا مالكبا تو أمتي أنا ما خومي كاسو بني مشان سيقولي مالكبا يقول لك لو بوتيجا لا تكنا وفي كابيو بولا زاكن أكلته إفسشان أمته يتلا لا هارك كيشك هارك أما شو بقول لك أنا بقول لك شاكر أتر جيران أركا أنا جيفتو يا مبارك ها سومالي نمن جيفتو It's okay سورة مال تجراني بيتا أنا ما أني بتأمتي big smart چنقلاتين كبا لغا دبچ راف مالتي نامن بيتا famous إني بيته famous also أني قتي في أنيس famous أتو بعد maybe بكيسا خنا بوي يادو باتشون دندا نمني famous أنتاني نمني famous also famous أنتهين جارتي artistي थे also famous أنتهين جارتي famous آتي خباتو إندندو أنغن قتين إفيك يافيس بيكما أمة براتي بيكم تيك أبوف خباتشون إندندا درك أمام namni tokko ana wajji suuraa kee jechuun namni sun naa wajji hariiroo jaalalaa qaba jechuun hordoftoonni koo understand godhaa waan kana yoo akka dharraa ibsaa wal argitan waan amma makiisinii keessa kana gootu dhaggeeffadhaa bareecha ishi makii ishi kanaafuu nu battaan jechuudha. It's okay na dhaggeeffadhu haa. Naaf suuraa wajji amma namni hojii kee hundi karaa deemaadha. Karaa deemaa jechuun maal jechuudha? Nama gizuma san suuraa wal arkitee suuraa wajji kaatu jechuudha. Sigale ana fi namni ana nangalu makiko kara dema miti dhaggeeffadhu gaastini ma inshallah mukatta demu kara dema miti mukatta dema ta'e akkanatti laqte la giste namni dhugaa hime nabi cisiisa makisha la yoo kara dema ta'e akkana jette yaa mubaarak nabi cisiisa cisiisni ibsishaarra qubattu dubbii dhugaa gaafan dubbadhu akkatti naman dubbisiisu yeroo siinatti shab gootu Mubarak nafichi sisi ajandaan godhiin dhaggeeffadhu it's okay maaliif jennaan haati manaatii fi namni suuraa alatti waliin ka'u inuma gatiin isaa wal madaalawaa miti basamaayim bamadram kan haadhaaf abbaan eebbisee kannee fi kan biyyi kanneetii fi kan namni suuraa tokko wajji kee jechuun tokko miti haati manaa kabajaa qabdi sigalee gaaddisa waa hunda jechuu suuraa namni si wajji keef deemee bultii kiyyaan diigus dhaqee jaarsa kiyyees mataa hin nyaadhus sigalee because namni kabaja oromummaatiif kabaja jaalalaatiif waliin ka'a malee dirqama bultii teenya balleessuuf takkiin isaa waa wajji qabajee yoon ka yaadu ta'e ni baxxaan faaraa na hin maalatu tokko no mu be'aate akkasii yaaddamoo akkanan jennaan annaa maaliif aaruu dhabdeen kan irree okay la ma'aaru dhabdeen siin jenni ma'aaru dhabdeen jennaan ibsisha eenyunu kana targinaan indabarsu anaras geennan gatiin argeef hawaasni jaallata waliin dhaabatee suuraa ka ammatee yoo danda'ame gurmuu tolbee akka dubaatiin irra keessana yoo danda'ame shamarri asirra baatee fa sadii afuriin itti dachaatee ka'uu dandeessi akka maakiittoo makii hadha wanti sitti dhagaa jiraadha gaaffii dhaabama. Rakkoo hin qabure maal rakkoo qabu? Kanas ibshaa yeroo argitanii fakkeenyaaf ani Oromoo yoo na argite Oromoon nan baadhattu sinni fakkaata? Sibaatti dhaggeeffadhaa ibshaa argitanii dhaggeeffadhaa warri Oromiyaa keessattan yoo ibshaa argitan itti marachuu qofa otoo hin taane yeroo itti marattan akka ibshaa fuudhaati ofirra kaa'aa akkanatti dhageessanii itti marachuu qofa miti akka ibshaa fuudhaati of hammachiisaa akkan isin hammatu lamin hin jaallattu waan ta'eef akkas footoo Mubarak rakkoon eegee maal inni silaati? Ay magiddiana ay shukudi ke rakkoon qabu ani sira yeroo itti dubbatu sana dhiyyi nyuutii irra jira kolfee kee na hudhee mafandoo jedhee futtaafadhee viidiyoo baladhee suuraa waan ta'eef darbadhee jechuudha. Uummanni akka jiru
Koomenti sitti mul'atu neetworkii keessa deemti fakkaata. Maakishaa. Ibsaan online irra osoo jiraate mubee maal rakkoon gaggeessi inni jaa wallahi laayivii irra jiru. Ni Sinnaa jechiisuu malee wucaa. Ibsiyaa nan beeka miskiina. Eenyunuu karaan dabarsu. Nam tokko karaan dabarsuuni. Suuraa wajjin ka'uu barbaada. Dubbisuu barbaada. Zayyaruu barbaada. Kun dhugaadha. Garuu hadda waan argin maki. Ay makisha. guys aappii kana buufadhaa hundi keessanuu Oromoo buuk kan jiru buufadhaa akkamitti akka fayyadaman. Namni kuma lamaa dhibbi shan mana kana jirtanu waan makii jedhamtu dhagaati. Makii addaan baanaa fi dhaggeeffadhaa. Dubbadhu makii. እና ኦሮሞ ቡክ ቡፈዳቲ አከሚት akka fayyadamtan waan hedduu singaafta isinii himna garuu tartiibaan namni kumni afur yoo buufattan dhugaa dubbachuudhaaf gammachuu guddaa qabna jechuu warabbal kaaba celebrity guddaa qabna jechuu sinigalee yoo namni kumni afur buufattan waan isin gammachiisu ni goona jechuu waan isin gaafattan Oromo namni kuma afur yoo buuftan jechuu because just nutilleen hojii keenyaaf illee bireeda namni kana miti maki kono nama kuma fudhataati bilbila afurii qaba afurroota sii buusisee agarsiisan kunola garuu tokko na fayyada sabooda akkamitti akka fayyadamtan isinii himna jechuu buufachuu qofa namni keenya dhaggeeffadhu akka itti yaadee fi akka namni keenya itti yaade tokko miti tokkoffaa ummata keenya Oromoo buuk ni jedhamee appiin kun bu'u abbaan kitaaba barreessi kamtunuu dhaqee achirratti maxxanfatee jennaan achirraa argachuu dandeessu ta'ee fi kanuma qofatu kitaaba tokkitti irraa argattu ka ta'e isinii galuu dhiisuu danda'a. Ani immoo kana barate tokkotti akka nama Ingiliffa beeku tokkotti akka nama hubate tokkotti yeroo isinitti himu akka fakkeenyaaf muuziqaan yuutuubii irratti hin banamu muuziqaan yuutuubii irratti hin gadhiifamu kafaltii qabachuudha abbaa yuutuubiitiifis abbaa muuziqaatiifis akka sana jarri kun dhaabbata kitaabni afaan Oromoo irratti maxxanfamudha. Kitaaba barbaadan irraa argachuu dandeessu jechuudha. Kitaaba walii galtee jara Oromoo buukii kanaan walii gale hundi akkuma muuziqaan yuutuubii birraa yuutuubii gadaa stuudiyoo maal irratti maxxanfamee naan argattanu kitaaba afaan Oromoo asirraa argattu walii galee namni irratti maxxansa. Kanaafuu jennaan Oromoo buukii kana yoo jabeessine bakka argama namoota keenyaa ta'a bakki kuni ijoolleen keenya illee warri kitaaba barreessan hin fayyadamu eebba kitaabaa jinni kitaabaa wanti jedhamu hafaa deemaa jechuudha. Ammas immoo namoonni fakkeenyaaf amma dunqoorongoo siigootii wayi kitaaba na dubbisa ta'e ana kitaaba dubbisa ta'e hin beeku kitaaba haaraa ba'e jedheen hin gadda Kairoo Habibi warri dubbisuun beenelleen sagaleedhaan dubbifattan normaalidha warri dubbisuun beenelleen sagaleedhaan ni dubbifama. Warri dubbisuu osoo beekanii kanaa barateettanii itti meeqaa dhiifama. Dubbisuun osoo beekanii immoo dubbisuun beenellee itti misirritti. Ergan biyya kana dhufee amma namoonni barreessitoonni kitaabaa yoo harkatti argan jechuudha. Baay'ee gammadu jechuudha. Kairootti kitaaba 200 ol deediidhaa kenne. Hin gurguree ta'ee dubbisaa irra ta'e hin beeku gaafa dhufu jechuudha. 200 ol. Reediyoo jiraacha qottoo galitti agarsiisi. Amma erga Dubaay dhufee tokko lama sadii afur gatiin biyyaa meeqa jedha kitaabni kun si galee shan hin galgaleeffatin ja'a silgoo torba miiltoo jedha. Kana wajjin inta jiraadha jechuudha amma. Ganaan mallee kitaaba haaraa ba'an fidadheen dubbisa jechuudha. Dubbisuun si fayyada. Sammuu kee jajjabeessa. Wanni akka dubbisuu biyya lafaa irratti nama fayyadu hin jiru. Kanaafuu Oromoo buufadheen kee. Garuu akka nama Ingiliffa beeku tokkotti immoo ammas isin hin gargaara jechuudha. Maal buufanneerraa okay baga buufattan dhaggeeffadha. Tuma giidatti himin. Appilii damoo linkii telegiraamiitii wal qabsiisuu barbaaddamoo iimeelii jedhaa asirratti. Maakisha sirriitti barteettamoo akka muuxannoo korraan itti himu. Ibsaan dhufee ibsuuf sirriitti. Okay.
ለማንኛውም ኢሜይሊ ፓስወርድ ኮ ፔፐዳ አናማ ኢብሰና ኢብሱኔ ኩ ማሊፍ ጥቆ እንግሊፋ amma dhaggeeffadhu no amma dha warri beeku haa buufatu warri ግን sirriitti hin beekne sirriitti haa ibsu because gatii qabaa natti fakkaata Ameerikaatti dooraalii 10 kafalta Itoophiyaatti immoo qarshuma 30 kafaltaa jechuudha. Agartanii sagalee kooti seenera lalaan okay duba baradheera naasiniin jedhu ragaa wajjin anamma imeeli kooti seenera akka kitaabni kun akan dubbisuu danda'u jechuudha. Yoo akka kitaaban